Yoo yaarka fuune kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan Abunna waa beekote. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti akka faana turtan kabajaan isin affeera. Walwaraansi waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamaa jiru jabaatee itti fufuun himame. Ajjechaan loltoota mootummaatiin namoota nagaa irratti raawwatamaa jiru jabaatee itti fufuunis himamee jira. Ameerikaan mariin araaraa marsaa sadaffaa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti akka adeemsifamuuf haala mijeessuuf qophii ta'uu ishee ibsitee jirti. Irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork. Walwaraansi waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamaa jiru jabaatee itti fufuun himame. Rakkoo siyaasaa gidduu isaanii jiru karaa nagaan furachuuf carraa marii araaraa yeroo lamaaf argatanitti fayyadamuu kan dadhaban waraanni bilisummaa Oromoo fi mootummaan Itoophiyaa waggaa ja'affaadhaaf wal waraanuu itti fufaniiru. Marii araaraa dura hidhannoo hiikkachuutu dursa kan jedhu mootummaan Itoophiyaa loltoota waraana bilisummaa Oromoo bira kutuun namoota meeshaa maleeyyis ajjeesaa jira. Haaluma kanaan wal waraansi bifa haaraan guutummaa Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiraachuunis ni beekama. Guyyaa kaleessaa kutawwan biyyattii kaaba Oromiyaa, kibba lixa Oromiyaa, shawaa lixaa fi wallagga bahaa akkasumas qellam wallaggaa iddoowwan hedduutti walwaraansi qaamolee lamaan gidduutti adeemsifamuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Walwaraansi kun guyyaa har'aas itti fufuun kaaba shaggar ona abooteetti adeemsifamuu maddeen keenya himaniiru. Bakkichatti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa haleeluun hedduu isaanii barbadeessuun meeshaawwan waraanaa hedduurraa hiikkachuu maddeen keenya naannicharraa nuuf ifoomsaniiru. Oduu biraatiin loltoota mootummaa gargaaruun namoota nagaa dararaa kan turan milishoonni impaayera biyyattii waraana bilisummaa Oromootti harka kennachuudhaan itti makamuunis gabaafamaa jira. Ajjechaan loltoota mootummaatiin namoota nagaa irratti raawwatamu jabaatee itti fufuun himamee jira. Godina kibba lixa shaggar ona qarsaa maallimaa magaalaa Leemman keessatti namoonni nagaan sadii loltoota mootummaatiin ajjeefamuunis beekamee jira. Aanichatti waraanni mootummaa Itoophiyaa dargaggoota sadii badii tokko malee wal biratti fixee deemuu maddeen keenya naannicharraa nuuf eeraniiru. Loltoonni mootummaa dargaggoota ajjeefaman kanneen qabuun isin hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdu alaabaa ABO'tu bilbila keessanii irratti argame jechuun akka ajjeesanii gatan maddeen keenya nu gabaasaniiru. Erga mootummaan badhaadhinaa aangoo qabatees namoonni 100,000 lakkaa'aman loltoota mootummaatiinis ajjeefamanii jiru. Bakka buutonni hawaasa Oromoo godinaalee Oromiyaa hundarraa mariidhaaf muummicha ministeeraa Abiyyi wal argan gaaffii jajjabaa gaafachuun waltajjii marii danqaa akka oolan maddeen keenya himaniiru. Galma waajjira muummicha ministeeraatti marii taasisaa kan turan bakka buutonni godinaalee Oromiyaa gaaffii ciccimaa gaafachuun muummicha ministeeraa mudduu maddeen keenya nuuf himaniiru. Waltajjii cufaa ta'een dhimma nageenyaa naannoo Oromiyaa irratti bakka bu'oota godinaalee Oromiyaa waliin marii kan taasisan muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmedii fi hoogganaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gaaffii hawaasa irraa isaaniif dhiyaateen deebii quubsaa dhabuun danqamuu isaanii maddeen keenya nuuf eeraniiru. Carraa gaaffii argachuuf waltajjii wal saamaa kan turan hirmaattonni marichaa gaaffiiwwan gufachuu marii araaraa ajjecha namoota nagaa irratti taasifamaa jiruu fi dhimma egeree Oromoo ilaalchisuun gaaffii jajjabaan kaafamuu maddeen keenya nuuf ibsaniiru. Waraanni bilisummaa Oromoo marii araaraaf fedhii hin qabu waan fedhan hundaa guunneef jirra nageenya waan hin barbaanneef araara didan jechuun muummichi ministeeraa deebii caccabaa laachuus maddeen keenya himaniiru. Dhimma ajjechaan wal qabatee gaaffiin kun Shimallisiin ilaallata jechuun ofirraa dhiibus maddeen keenya himaniiru. Muummichi ministeeraa irra deddeebiin dhimma misoomaa kaasanis uummanni garuu dhimma nageenyaa kaasaa akka turan maddeen keenya nuuf ifoomsanii jiru. Manni maree mootummaa naannoo Amaaraa mirga himatamuu dhabuu obbo Yohaannis Bu'aayaaloo kaasuun dhagahame. Miseensa mana maree naannoo Amaaraa kan turan obbo Yohaannis Bu'aayaaloo garee fiinxaleessaa faannoo jedhamu waliin ta'uun mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Amaaraa fonqolchuuf yaalaniiru jedhamuun shakkamanii hidhamuun isaanii ni yaadatama. Obbo Yohaannis mootummaan amma biyya bulchaa jiru mootummaa dabaree Oromooti jedhanii kan yaadan hoggaa ta'u sirna bulchiinsa Oromummaa diriirsaa jira jechuunis dubbataa turaniiru. Kun kanaan otoo jiru waggoota 4 dura USA'tti haasawaa taasisaniin kan nu dura jiru hoomachaa kan biyya bulchaa jiru nu warra Amaaraati jechuun isaanis ni yaadatama. Haa ta'u malee manni maree naannichaa guyyaa irraa mirga himatamuu dhabuu isaanii kaasuun raggaasisee jira.
Ameerikaan marii araaraa marsaa sadaffaa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti akka adeemsifamuuf haala mijeessuuf qophii ta'uu ishee ibsitee jirti. Ministeera dhimma alaa Ameerikaatti barreessituu itti aantuu dhimmoota Afrikaa kan ta'an Moolii fi akkasumas gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa kan ta'an Maayik Hamer waliin ta'uun ibsa kaleessa guraandhala 21 laataniin mootummaan Ameerikaa marii araaraa marsaa sadaffaa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa waliin godhamuuf haala mijeessuuf qophii ta'uusaa ibsaniiru. Ambaasaadder Maayik Hamer marii araaraa marsaa lammaffaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti baatii sadaasaa darbee Taanzaaniyaatti geggeeffame irratti haala mijeessummaan hirmaachuu isaanii yaadachiisuun ammallee marii marsaa sadaffaan furmaata waaraa akka ta'uuf haala mijeessuuf qophii ta'uu keenya qaamolee lamaaniifuu beeksifnee jirra jedhaniiru. Gorsaa olaanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo kan ta'an obbo Jireenyaa Guddataa ammallee dhaabni isaanii mariif qophii ta'uu himanii garuu waraana marsaa sadaffaatiif hanga yoonaatti qaamni isaan quunname akka hin jirre immoo BBC'tti himaniiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahimad torban lama dura mana marii bakka bu'oota uummataa irratti kan dubbatan dhimma marii nagaa marsaa lammaffaa fashalaa'ee fi itti fufiinsa marichaa ilaalchisee wayitaa haasa'anitti waraanni bilisummaa Oromoo waboon akkaataa seera biyyattii kabajeen mari'achuuf fedhii yoo agarsiise nuti yeroo hunda qophiidha jechuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa marii marsaa lammaffaa irratti waraanni bilisummaa Oromoo waboon fedhii aangoo qooddachuu daangaa hin qabne dhiyeesse jechuun isaanii yaadatama. Gorsaa olaanaan qondaala waraana bilisummaa Oromoo obbo Jireenyaa Guddataa garuu gaaffii fi deebii VOA afaan Oromoo waliin taasisaniin dhaabni isaanii aangoo qooddachuuf gaaffiin dhiyeesse akka hin jirre dubbataniiru. Obbo Jireenyaan itti dabaluun mootummaa waloo ijaaruun gara sirna diimokiraasiitti ce'uu kan jedhu dhiyeessine malee aangoo gaafanne hin qabnus jedhaniiru. Kanumarraa ka'uun mariin araaraa marsaa sadaffaan akka milkaa'uuf qaamoleen lamaanuu daba hojjechuurraa of qusachuun egeree Oromoof waan tokko gochuu akka qabanis qaamolee hedduun hawwii isaanii mul'isaa jiru. Hayyani kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoorkii odeessaaleen keenya kan guyyaa har'aatiif qabanne kanneen hangasii turanii qopheessee dhiyeessuun kan isin faana ture ana Buunnawwaa Beekote. Asanis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoorkii subscribe share godha isiniin jenna. Akkasumas chaanaalii Telegraama Gullallee Miidiyaa Neetwoorkii join akka gootanu gamanumaan isin affeerra. Wanta nu daawwattaniif galatooma.